ittiin obboleessarraa fooftii jedha Oromoon gaafa mammaaksu jechuudha. Kuni mammaaksa osoo hin taane wanta dhugaadha jechuudha. Yoo baay'ees garaa laafanii jireenya ofii keessatti nama miidha jechuudha. Gara laafummaa baay'ee nama miidha garuu gara laafuu dhiisuu osoo hin taane gara laafummaa baay'isuunis baay'ee nama miidha jechuudha. Tole hashama harka fuune akkam jirtu hordoftoota Siifan Gindoo bakka jirtanitti nageenya baraaruu waaqayyo isiniif haa baay'atu isiniin jecha ani nagaa kooti isinsa kan nagaa taatan abdii guutuun qaba. Tole har'a viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Mica'oo na bukkeetti argattan kana jechuudha. Mica'oon kuni kan ishiin dhaloonni ishee Itoophiyaa jechuudha. Akkuma koof akkuma keessanii hojjetattee jijjiiramuuf maatii ishee dhala ishee jijjiiruuf kan isheen gara biyya ambaa deemte jechuudha. Egaa mucaan kun haa ta'u malee yeroo jalqabaatiif kan isheen deemte Omar deemte saniin booda mucaan kun jechuudha. Ijoollummaan ishirraa kaastee haati ishee narraa duute jettee haati ishee erga irraa duutee mucaan kun haadha ormaatiin guddatte jechuudha. Baay'ee dararaa cimaadhaan guddadhe jettee egaa kashin haasoftutti interview irratti dhaga'e jechuudhaani baay'ee dararaa cimaadhaan guddadhe jettee gaafa kanii mucaan kuni Omar deemtee kaateetu Omar waggaa 2 hojjettee kaateet ammas deebitee waggaa 2 itti deebitee hojjette jechuudha. Omarti waggaa 4 hojjette jechuudha. Mucaan kun waggaa 4 hojjettee gaafa kan galtee maatii ishee gargaaraa turte jechuudha. Waggaa 4 sun keessatti obbolaa qabdi. Obbolaa ishee sun ishumatu gargaaraa ture. Maatii haadha ishee isheetu gargaaraa ture jechuudha. Birrii ji'aan erga jette. Birrii ji'aan erga jette saniif waggaa 4 kan hojjettu sun waan tokkollee faayidaa osoo hin oolchiin akkasumatti dhumee jette. Gaafa kaanii amma daayirektii gara biyyaa galeen heerumee daa'ima 2 godhadhee tanan gaafa daa'ima 2 godhadhee ammas jireenya itti ilaalu jireenyi tokko wanti walaa qixxaatee hin jiru wanti ija godhatee hin jiru wanti tokko ija godhatee hin jirutti wanti hundumtuu ija godhatee hin jiru waan godhamnaan amma immoo gara Dubaay deemee jette. Amma immoo sadaffaa jechuudha. Dura Omar turte amma immoo sadaffaa gara Dubaay deemee jette. Gara Dubaay deemeeni achitti hojjechaa ture jette. Maatiin ani bira jiraadhu sun Misir jette. Dhaloonni isaanii Misiridha. Baay'ee qabeenya hin qabanii jette. Kan isaanii nyaatanii miindaan isaanii baay'ee xiqqoodha jette. Kana caalaa achi isaan biraa waggaa 7 hojjedhe jette. Waggaa 7 hojjedhee tananii birriin koo dursa osoo hamma kana hojjetiin dursa akkuma naqeen waggaa 1 fi ji'a 8 taa'een gaafa ani gara biyyaatti deebi'ee galaa yookiin ani galuu biyya mana jijjiirradha gaafa jedhuun niitii bira teessu suniini jennaan lakkii ati biyyatti galtaa naan jettee jette. Wanta yaaddeen beeku biyyatti galta malee hin ta'u naan jettee jette. Achi muca'oo mana sun keessa nama 8 taa'ee hojjennaa jette. Mana niitii dura bira galte jechuudha. Isheen kun lammaffaadha kan isheen bira galte jechuudha. Achiin nama 8 taa'ee hojjennaa hojiin baay'ee cima jette. Hojiin baay'ee ulfaataa muca'oon tokko dhuftee ji'a 8tti isin lamaan takka galtu jettee jette. Achiin ishiin akkasummaan ani wanti tokko wanta ija godhatee hin jiru birrii ji'aan ergaa birriin ji'aan ergu iddoo meeqatti hireen ergaa jette. Iddoo meeqatti hiree tanan ergaa jette. Achi wanti naam jedheeru hin jiru ani galuu mannaatii jedhee tanan ishiin tinnaani 2 taanii bannee jette. Banneetu mana hojii gallee jette. Mana hojii gallee egaa warroonni ala hojjetan kun hojii isaanii dhaabbata waan hin taaneef iyyuu hojii dhaabbataan qaban gaa'isaan beekamaadha waan ta'eef. Achiin hojiin keenya dhaabbataa waan hin taaneef mana qeqeeyyaraan ture jette. Amma isa dhumaa kanarratti gaa muca'oon kun maal taati birrii hojjechaa turte kana Omarii waggaa 4 hojjettee asiis hojjettee Dubaay irraas hojjettee birrii hamma kana hojjechaa turte kana keessaatti birrii tokko wanta akkaawuntii kootiin maqaa kootiin banameeru tokko birrii tokko qabutti akkaawuntii koorraa birrii tokko hin qabu jettee mucaan kun dhugaa rabbi jechuudha. Eeguma haasoftu shuquuf jettee jechuudha kan isheen haasoftu dhugaa waaqayyo baay'ee nama gaddisiifte jechuudha mucattiin kuni birrii tokko akkaawuntii koorraatiin hin qabutti. Wayi maqaa kootiin wanti birrii tokko jedhan baafadheeru hin qabutti. Achiin gaafa kaanii sama carrashaa kana gaa birrii ji'aan 200 sinaa kaffaluu 300 sinaa kaffaluu akkuma argatanitti naa kennu jette.
Achiin gaafa kaan birrii akkuma argatanitti naa kennu jettee ji'aanii 200,000 ji'aan 300,000 akkuma isaan tole naa kennutte achi gaafa kaanii macarashaa isaarratti bakka yoo laalu birrii tokko ittiin hin jiru achis wanti godhameeru tokko hin jiru ijoollee lamaan qaba jettee obboloota koos nan gargaara jettee maatii haadha koos nan gargaara jettee wanti tokko maqaa kootee wanta lafa qabeenya wanti kana jedha wanti tokko ittiin hin jiru birriin tokko ittiin hin jiru jettee dhugaa rabbii akka isheen nama gaddisiiftu uffanni ishee illee bakka uffata namatti wanni jedhu miti shuquuf jetteeti nama bakka shuquuf jettee akkasitti shuquuf jettee yookaan isheen haasoftu jechuudha. Amma kaaffaame dhugaa rabbii jechuudha. Biyya namaa keessatti hojjennee gaafa kanattiin ija firii keenya gaafa dhabnu dadhabne ifatamaa waggaa 11 hojjette jechuudha. Waggaa 11 miti guyyaa 11 yoo hamama akka ulfaatu beekamaadha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf guyyaan tokko yoo hamama akka ulfaatu beekamaadha jechuudha. Biyya kana keessatti dhugaa rabbii baay'ee na ajaa'ibsiifte. Egaa mucaan macarashaa isaarratti maal godhu jarri misiridha hojjette gaa warri ishee nama bira galte kun misiridha jettee miindaa akkuma argatanitti naa kennu jettee ji'aan 200,000 yoo ta'e 300,000 akkuma birrii argatanitti dabalanii sanqisanis naa kennu jettee egaa gaafa kaan isaa nama kiraay waan macarashaa kanarratti waan kaffalatanuu dhabaniitu jette kiraay manaa kan ji'a 3 isaanirra jira jette kiraay manaayyuu kan ji'a 3 isaanirra jira jette mana kiraay taa'u jechuudha. Kiraay manaa kan ji'a 3 isaanirra jira bakka nuti waan goonuu qabnu jedhanii jette tola ji'a 4 hojjedhee jette ilaalaa dhugaa waaqa ilma namaa tola ji'a 4 hojjedhee jette ji'a 4 hojjedhee jette egaa macarashaa isaarratti dhugaa rabbii intarbuu taate yookaan isheen akkasitti teessee himattu baay'ee tokko nama gaddisiifti. Inni kuni maalla yoo jettanii dhugaa waaqayyootti dubbachuudhaaf gaafa manaa bahanii haadha koo haadhoo koo obboleessa obboleettii koo jechuu dhiisanii jiruu fi kaayyoo ofiitiif boru yoo nama taate boru yoo jijjiiramte isaan gargaaruu dandeessa waan ta'eef har'a fakkeenya mucaan waggaa 11 kana biyya arabaa kana hojjetteetti waggaa 11 kana hojjetteetti mucaan kun boru yoo galtee utoo isheen dhukkubsattee ciiftee warri isheen kaleessa gargaaraa turte obbolaan isheen kaleessa gargaaraa turte firri isheen kaleessa gargaaraa turte dhugaa waaqayyooti ati nu gargaarteetta jedhanii jechuudha. Ilaa bakka ishee jirtu akkatti soo jedhan ishee ilaalanii waan isin ajaa'ibu akkatti galagalanii ishee ilaalanii maal jedhuuni amma biyya alaa hojjechaa turte dhiiratti fixxee jedhu malee jechuudha. Dhugaa waaqa amma namni rakkina isheen keessa turte kana ishee dhaabee kun jiru jechuudha. Ishiin achitti akka nama kunoo foonii madaba buusee foonii ruhiraa baate jechuudha. Haadhaaf obbolaas obboleetti dhalaaf gara hirtee hiraa baate jechuudha. Dadhabbii waggaa 11 kan birrii ji'aan ergatte laalaa birrii ishiinarra ji'aan ergite inni deebi'ee ji'arraan gahuuni. Inni jaaraas deebi'ee ji'arraan gahu nama meeqatti fayyadama waan ta'eef jechuudha. Egaa mucaan kun har'a too isheen kuftee dhugaa waaqayyoo dubbachuuf namni lafaa ol ishee kaasuu hin jiru jechuudha. Egaa inni kun duruma gaafa deemtee balleessite otoo obbolaa koo obboleettii koo maaloo koo jechuu baattee qat jettee wanta hojjette hundumarratti lafa tokko otoo bitattee waan jettee raatte isa tura gaariidhaaf ture. Egaa gaafa biyyaa deeman namatti fakkaatu dhugaa dubbachuudhaaf wanta birriinis dhumu namatti fakkaatu jechuudha. Gaa'is baay'ee dadhabeen jira dhugaa rabbii gidduu waraabaa jira viidiyoo kana jechuudha. Wanta ishiitti fakkaatu wanta dhumu birriin kun wanta dhumu namatti fakkaatu jechuudha. Dhugaa waaqayyoo dubbachuudhaaf garuu akkas ta'uu hin qabu. Yeroo kamiyyuu taanaan wanta manaa baaneef beekuu nurra jiraata jechuudha. Karoora manaa baaneef beekuu qabna malee fira koo maaloo koo yoo jenne birriin hin taa'u. Birriin nuti ji'aan argannu kun amma geessi jireenya Itoophiyaa waddade kana keessatti jechuudha. Kanaafiyyuu dhaamsi ani isiniif qabu jechuudha. Obboloota koo dhugaa waaqayyoo dubbachuudhaaf mucaa kanarraa waa guddaa barattu abdii guddaa qaba jechuudhaan har'a waggaa 11 hojjettee fuula miidiyaatti baatee kanaan dubbachuun ishee jechuun har'a waan ittiin galtu dhabdee gaafa isheen fuula miidiyaatti baate kana himattu jechuun mee yaadamuma keessanii jechuudha. Dhugaa rabbii baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Egaa maal isiniin jechuu barbaade seetan asirratti gaafa manaa baane tokko karoora manaa baanee beekuu qabna. Lammaffaan abaluu koo maaloo koo jechuu dhiisuu qabna. Inni sadaffaan immoo birrii warri ji'aan ergannu
sirrii miti dhugaa waaqaa dubbachuuf birriin ji'a lama sadii yoo erganne gaarii ta'a. Na maal gochuun qabna birrii walirra kaayyatananii as kanarraa wanta guddaa barachuu qabna jechuudha. Wanta hojjennu sun ittiin milkaa'uudhaa fi gaafa wanni jennu gaafa hojjennu jechuudha. Nama dhaabbataa tokko keewwanne wanti amma lafa kanarratti gaafa biyya namaa kana hojjennu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf inni gatii nuuf qabu maaldha yoo jettanii birrii buukii keenyarra kaa'uun gatii nuuf hin qabu jechuudha. Nama amanamu tokko yoo qabaanne birrii buukii keenyarra kaa'uun gatii hin qabu. Garuu birrii isa buukii keenyarra keenyu suni lafa wayitoo ilaallee bitannee isa turre gaarummaa qaba jechuudha. Amma mucaan kuni waggaa 4 hojjette kana keessaati ta'uu waggaa 2 yeroo sun lafa bitattee raatte suma jammara deemte suni jechuudha. Har'a sirriitti ishee fayyada ture dhugaa waaqayyoo dubbachuudhaaf. Na buloota koo dhugaa isiniin jedha. Namoonni hamma kana xaaranii birrii tokko gaafa harkaa dhabanii akkasuma jechuudha. Dhugaa rabbi doonkee tuubirraalee har'a waan tokko argeen ture jechuudha. Waggaa 14 hojjette jechuudha. Waggaa 14 hojjetteeti birrii tokko dhabdee jechuudha. Dhugaa waaqayyooti gargaarsaan galtedha. Gargaarsaan galte jechuudha. Niitiin suni mucaa ijoollee 3 qabdi. Ijoolleen ishii godaanaa bahan jechuudha. Ijoollee ishii godaanaa bahan waggaa 14 hojjette birrii tokko kan ittiin galtu dadhabdee gaafa galmaaf kaatu kan ittiin galtu dhabnaan namootatti wanii jette doonkee TV irratti isheen intarvuu taate jechuudha. Laaluu dandeessu jechuudha. Guyyaa 3 dura jechuudha kan isheen intarvuu taate. Kanaaf dhugaa waaqa jabaadhaa daraa keessan isiniin jedha. Fira koo haadhoo koo maanii koo jechuu dhiisaati. Warroonni kaayyoof karooraaf manaa baatanii wanta baaneef beekuun irra jiraata. Kanaaf maatii keenya gaafa ofii keenyaaf amma dhugaa isinitti himaa haati keenya haatumti ishee nu deesse har'a asishii gargaarree osoo boru gallee nuti rakkannee jechuudha. Dhugaa waaqa galagaltee nu laaltuuni qabuu nuun jedhu malee namni galagalanii nu laalan hin jiru jechuudha. Nuti immoo biyya kana keessatti akkamitti akka hojjennu akkamitti akka dhufu beektu jechuudha. Kanaafuu wanta hojjennu sunitti immoo ija isaa agarsiisuu wayiin firii isaa agarsiisuu qabna malee akkasumaaf hojjechaa baanee gallee ija namaa laaluu gallee namaa laalaa ifatamuu ishiin biyya maalii turteet ishiin maalii taateet keessattuu immoo maqaan ijoollee arabaa kanaa dhugaa waaqayyoo dubbachuudhaaf hin tolu ishiin maal gootee jechuudha. Har'a birrii keenya irratti ciniinnannee hamtuu osoo jedhanii maal otoo nuun jedhanii birrii keenya irratti ciniinnannee keewwachuu qabna malee bakka akkuma arginetti abbaa arginetti erguu arginetti facaasuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf adaraa keessan ijoolleen sagalee kana dhageessanii waggaa 2 dhugaa waaqayyoo dubbachuu fi karoora qabaatan jennaan biyya kana keessatti waggaa 4 gahaadha. Waggaa 4 gahaadha jechuudha. Karoora yoo qabaatan biyya kana dhufanii karoora yoo qabaatan waggaa 4 gahaadha. Garuu inni waggaa 4tiin booda tirfii dhala ofii funaanessuu, bultii ofii diiguu, jireenya ofii diiguu, sammuu ofiitti boqonnaa dhabuu, wanta hojjetanitti milkaa'uu dadhabuu kana fida malee jechuudha. Inni waggaa 4tiin booda waan tokko xiqqeemii qabu dhugaa waaqayyooti. Garuu waggaa 4 hojjetatte taanaan seeraan hojjetattee galta waan barbaade guuttattee galta jechuudha. Kanaaf viidiyoon koo har'aa kana fakkaata adaraa keessan dhaamsa kooti. Inni kun wanta hojjettanitti itti milkaa'uu yaalaa waaqayyoon immoo inni guddaan waaqayyoo irratti kadhadhaa isiniin jedha. Egaa viidiyoon koo har'aa kana fakkaata kanarraa waan guddaa akka isin barattan abdii guutuun qaba. Kanaaf iyyuu turtii gaarii naa qabaadhaa. Viidiyoo koo amma dhumaatti waan dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jedha. Akkasuma na jajjabeessuu hin dagatinaa. Laayik, sheer, sabiskiraayib naa gochuu hin dagatinaa. Turtii gaarii naa qabaadhaa. Shaaloom.